Nagaan isinii faata hordoftoota amboo YouTube akkam jirtu fayyaa keessanii nagaa keessanii isiniin jedha nagaa kootiin galata waaqayyoo baga jiraattanii hordoftoota keenya baga rabbiin sa'a kanaan isin ga'een isiniin jechuu jaaladha. Egaa obboloota koo warri maatii amboo YouTube taatanii subscribe share godhuudhaan na jajjabeessaan isiniin jedha like godhuudhaan na jajjabeessaan isiniin jedha. Warri immoo maatii keenya hin taane immoo subscribe godhuudhaan maatii keenyatti dabalamaan isiniin jedha. Hordoftoota keenya baay'ee isin jaaladha baay'een isin kabaja hordoftoota koo. Egaa akkasuma har'a kan irraa dubbachuu dhufne hajjiidha jechuudha hordoftoota koo. Egaa hajjiin daa'ima caaltuudha. Hajjiin fudhatee ture jechuudha fuudhee ture. Maal jedha amma hajjiin ani jedheeniin kaamiladhaan ani caaltuuni waan ati barbaadde sii godha daa'ima koo qofa naa deebisii waan ati feete guutuu siifan godha caaltuun naan jetteetti. Ani amma caaltuun waan anan barbaadu sana naa gootutti hin deebisu daa'imaa jedheen jechuudha. Maal jetteen immoo kaamilaan ati ilmoo kee irratti gubboo nyaattaayi maaliif hin deebistu? Maaliif ittiin taphattaa ilmoo fi haadha addaan baastee maal ittiin taphattaa jetteen jechuudha. Jennaan maal jedhee amma ishiin huccuu guutuu naa bittutti ani daa'ima ittiin deebisuu jedheen jechuudha. Jennaan kaamilaani anoo huccuu sii biteera huccuu sii bitameyyuu uffattee hin fidne maalii jetteen jechuudha. Jennaan maal jedhe beektani? Kan ofiisaatii dalagee investi gochuu hin beekne kan ofiisaatii xaaree ittiin buluu hin beekne maal jedheeni ani jedheeniin ofii koo irratti bashannanee buluun barbaada. Uffata guyyaa tokkotti uffata sadii jijjiirrachuun barbaada jedheeniin. Jennaan atoo dalagdee hin beektu maal hin akkas jiraattennaan dhiisisa jedheeniin ani mataa koo irratti hojjechuu qaba mataa koo irratti investi gochuu qaba jedheen investiiyyuu baree jechuudha. Duudaan kuni namni takkaa hojjetee hin beekne namni takkaa akka dhiiraa dafqee hin beekne investiiyyuu baree jira jechuudha. Afaaniin investi jechuun nama dhibu waan ta'eef. Kanarraa hordoftoota koo achumaan ishiin ati waan xaartee hin beekneef nama xaaruuf illee quba hin qabdu nama hojjetuuf quba hin qabdu jetteen jechuudha kaamilaan. Jennaani akkas jennaan inni sammuu koo irratti jedhee mataa koo irratti dura investi godha. Mataa koo irratti jedheen jechuudha hordoftoota koo. Namni akka koo dubbiin hajjiidha isin gubu jirtani. Dubbiin hajjii hedduu tokko nama guba jechuudha. Hedduu tokko nama guba. Dubartii carraa dubartii waan na godhantu hin jirre malee carraa dubartiidha waanuma godhantu hin jirre hordoftoota koo jechuudha. Carraan dubartii hedduudhuma tokko badaadha jechuudha. Hedduu tokko badaadha. Caaltuun miskiina dubartii motorama qabdu dubartii qaaliidha jechuudha. Dubartii kabajaa dhiiraaf qabdu garuu dhiira kunoo akkanaa kana itillee akkanaa kanatu mataarra bahee irratti taphata jechuudha hordoftoota koo. Egaa kaamilaanis jalaa namni inuma kadhataa jirte jechuudha. Namicha kana immoo kadhaan hin ta'uu fi duraaniyyuu mana hidhaa meeqa turee mana hidhaa meeqa bu'ee dabaddabamee waa meeqa ta'e akkasitti daa'imti irraa fuudhamtee fi ammas immoo kabajaadhaan utuma du'e hin kennu yoo ammas dabaddabaa fi maaliin itti deebite malee inuma hin kennu jechuudha. Kanaaf dhiirota akkanaa kana dhiira akkanaa kana mii maal jettu hordoftoota koo isini dhiira akkanaa kana dhiira daljeessa kana jechuudha. Daljeessa nama daljeessa akkanaa kana baazawwee dhiirota keessa hin jiru namichi kun jechuudha. Dhugaa waaqa dubbanna yoo ta'ee fi qaamni isaa dhiiraan haa beekamu malee saala qabaachuudhaan yookaan dhiirummaadhaan haa beekamu malee dhugaa rabbii kuni jechuudha. Bineensa lagaatiin adda hin jiru jechuudha. Bineensa lagaatiin hordoftoota koo bineensa lagaatiin adda hin jiru jechuudha. Maaliif? Hojiin isaa muluun hojii suukanneessaa. Hojiin isaa muluun hojii nama jibbisiisu. Yaadni isaa muluun yaada nama jibbisiisu. Otoo fira ittaanu qabaatee fira wayii qabaate silaa firri isaa suni yaaluu mana yaalaa geessee yaaluu akka amantaa isaatti bakka quraanaallee geessu bakka wayiillee silaa geessanii yaaluu barbaachisa jechuudha namicha kana. Maaliif? Mataansaa sammuunsa sirrii miti waan ta'eef jechuudha. Namni sammuun sirrii yaadu ilmi namaa tokko dubartiirraa dhalate ilmoo dubaraa qabu ilmoo dubaraa sanayyuu inni akka maal waayyuu godhuu danda'a ilmoo sanayyuu jechuudha. Namni akkanaa kun ilmoo isaa horachuu nama danda'u miti namni kun jechuudha.
nama ilmoo isaa horachuu danda'u miti. Nama ilmoo isaa guddisuu danda'u miti. Ilmoo sanayyuu gurgurachuu danda'a. Ilmoo sanayyuu gurgurachuu danda'a. Yookaan waan biraayyuu irratti dalaguu danda'a ilmoo sana irratti jechuudha namni akkanaa kun. Namni akkanaa kuni baay'ee nama jibbamaadha jechuudha namni akkanaa kuni jechuudha. Namni ilmoo isaa fuudhee haadha jalaa ilmoo fuudhee awwaalu tokko bakka namni akkanaa kuni ilmoo isaa gurguruurraa in deebi'a duubatti nama jechisiisu jechuudha. Ilmoo isaa gurgurachuurraa duubatti waan jedhu namatti fakkaatu jechuudha hordoftoota koo. Baay'uma rabbiin balaa akkanaa sinirraa haa dhoowwu.